Shaarbii jechuudha. Kana qaba scarfii. Innummaan sanuu ni qaba. Gurraachillee hin qabu. Sikaa'uu isaa anchi birrii 7n. Birri 6 godhi. Birri 6 godhi. Ishi bakka. Yoo masara yoo shaarbii qabaate godhi. Scarfii. Scarfiin qaba malee shaarbiin qabu. Shaarbiin qabu. Mee irra godhi ayyeen allaala. Shaarbii moo? Laa hin qaba wallahi. Shaarbii isaa isa dhufee jira. Ati bakka takka hin kaa'attu daraddariree yeroo lafa teessu tartiiba godhadhu. Intini mattee. Way miskiina rabbii dadhabdee jirta dhugaa rabbii garaa nama nyaata. Boru yeroo dhufe asiin si ilaalee sii godha. Mana qaaqqaree mana qaaqqaree mana qaaqqaree jira. Mana Rakkoon qabu ayyee. wanni godhu. Masarriin aman boodii masarriin shaarbii nan barbaadu sana wanti sumayyaa faa bira turee jira barkana dura. Naagalee amma shaarbii normal kama shaarbii mayyaane kanaami kana ka yaa'u kanaami stress ka godhu hin jiraa bara. Hin fixeetii bara. Okay, ani ammoo isa san sumayyaa faa saafiyaa faa bira jira ijoolluma baareen kana bira turee jira siif hin nanaan jedhanii achumaan hafan isaanillee. Ansii fida bakka boruu sin jee meeree afaan Oromooti. Hayyee galatoomiyaa. Waliigallee intiniin kiyya eessa jira kee? Kameen Intini na WhatsAppii kan kee eessaa na dubbi ana si dubbisa moo situ na dubbisa? Laa WhatsAppii amma si dubbisa. Hin qabda lakkoofsa kee? Ee kanan qaba kana dura si dubbiseen ture bar guyyaa wayii. Maal narraa fudhatte? Umaa sirraan fudhanne yeroo san silkii si gaafadheen ture eegas biteen ture egaa. Achumaan calliste asirraan si gaafadhee ture achi booddee keessaan si barreesse achumaan hafe. Eeshi qoy. Waan biraa maal fudhatta anti? Waan biraa ani bakka gaa'onuma sanii fi shaarbii barbaada. Abaayaa minaaminii yoo jiraate booddee Inni fidda abaayaa inshaallah. booda gara ibiddi abaayaa ibidda gala booda. Inshallah. Narra guddatee taanaan ni fudhatta ammasaa hanga ba'aan nama qallaadha. Nama qallaadhaami moodeela taataa qallaa bareedduu yoo taate waliin dhalan namaa. Bar inni kun haada ni qaba barfati. Hin qabu wallahi kaada qabu si garsiisu. Kaada qabu si garsiisu. Inshaallah rakkoon hin jiru wayyee. Qoy qoy si garsiisa. Eeg. Kaada si garsiisa qoy. Kinoo. Inni kun birri meeqa? Gaa'onii intini. Birri 5. Jechuun jala waan isuma bichaa moo hin qabu uffata qabaa miti ree? Hin qabu kun ammaa kana oofte gaa'onicha malee dhuma takka hin qabu. Galgala galgala jaarsa qabdaati. Ani jaarsa hin qabu. Maalitti Jaarsa godha? qabdu. Hin qabu ee. Okay. Yoo jaarsa hin qabaanne kun baay'ee illee intini hin qabu. Yeroon illee qorraa. Akkasii mi? Ee galgala galgala ammoo silaa uffatan kan. Galgala galgala. Ashaangullitti wanta na naannessu jiru dhugaa rabbi reef sagalee ol fuudhee qofte. Irraa mata. Hojii kee nyaadhu wallaahi nan kofle. Ee miskiina wallaahi. Laal amma jaarsa qabdaa maal jedhe beektaa? Yaa? Rakkoon hin jiru ati gaafa fuutee hin uffattaa hin uffisiistaa rakkoon hin jiru abshir. Siigalee amma maaliif akka siin jee? Ee naan jennaa galee jira akka ajaa'ibatti. Siigalee mi? Ah, Ee. kana ofaama. Nama kana jecha እንዲህ ተደርጎ ይህ እዚህ ጋር ይታሰራል ማለት ነው። አፎዮ ገረገልቱ ገልገላ ቤ Akkasii argee jiru hojii keenya nyaadhu. Wallahi nola harkiin bareeda. Istaayilii qabdi harkisiillee intiniidha. Bareedaadha tolchite. Bareedaadha. Tolchite waan asirraan sin gaafanne waan si gaafadhu jira uffata birallee kan gaawwan isa jiraan uffata jechuu wooddee si dawwala Shilingii shilingii bichaa fida uffata shilingii ismaartii. Jechuun uffanni hin jira bar uffata akka maali si beekta. Inshallah ka gaawonni jira. Mee ati ashaanguliitii kana achi si bee ija kiyya dura. Maaliif achi mimicciiraa oolta? Gurgurama qabdi. Ee. Hayya sangootee mee abbaa sadeen. Mee qoy jidduun baaka wanni si agarsiisuu ka'e miira keessa galee. Miira keessan galiin ashaangullittiidha tuni bar laastika. Laastika maalii miti tuni? Komborsaatoon. Yaa Sumayyaa na jala jirtaati dhagaa nyaadhu ustaaziyyee maal asii goota deem garee keessa. Maal Aygora jedhin ustaazota illee aygora jedhin abaayaan jalaa bifni galaa jira. Aygora ustaazota. Abo ustaaziyyee as gori siin jaa kun ofatiin Wallahi aygora jedhin. Aygora aygora. Sumee ol gori kun ol gori ol gori. Kunoo. Sadiin kana sa one two kun bunni dha. Sadeen kana birrii 14 dhageessemi. Lakkoofsa tokko tokkotti as nuti nama Bahreen jiru malee hin feenu lubbuu. Abdii! Bahreen hin jirtu deem deem. Abdii! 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 Baaree warri jiran warri baaree jirtan lafa tuqa isii geegessaa ni qashtii qashtii gusummee. Qashtii gusummee aanti harargee Nuti harargeedha. warra Suudiin feenu. Ee Wallahi jedhe. Wallahi. Harargee dhabe jedhaan jiru sokee. Ati ammumaan tana wallahi hayyeen dhabiin kun hoogganaan ni jira. Wallahi gatii takka bichaa beekan amma harargee dambanyaati. Dhumni. Nan jira bakka aniyyuu nama Bahreen kana keessaa dhabeen ture bakka Bakka ee miskiina. Ee ijoolleen koflinaa waan biratti ni hiikkatinaa. Allah. Diina kana uffataami. Aboo an jimmaa miti an harargeedha. Ee uffadhu mee masara sanii wajjin akka sirraa bareedu laala yoo sirraa bareede narraas ni bareeda. Diina kana uffata. Normal kono gaawonii eenyuun uffata. Koo. Mee as garagale hayya shirjee mee achi. Achi shirjee egaa dugda duuba. Dugda duuba shirjee. Ee. Modeela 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 An modeela. laffatii dheeraadha. Wanti meeqa saayizii elliin uffadhaa beekta saayizii hin qabu. Ah, maani gara Elliin uffadhaan saayizii hin qabu. Hin jira 56 siigaa. 52 56 miti dhugaa ellii uffadhaa baran. 56 kunis saniif kanan qayyara. 56 fadhu ani naadi shantamii. Tokko kun 56 isa guddaa waan ta'eef sii qayyara. Ayyee qayyaree. Wuy hangas takka hin ga'u baran xiqqoodha. Nan argitu. Afur sii godha bakka. Afur dhiqqaadha. Afur lama sii godha. Lama. Akka hunda isaa afur naa godhi. Afur. Ee hay natti Wallaahi. ta'u baran. Wallaahi nama xiqqaadha bar. Dhiibanni nama dhiqqaa. Ee amma faala feenarra hin jirtu. Abaayaan sirraa bareeddi. Abaayaan namarra. Afur afur si haa godhu afur jette al lama jedhe. Elli uffadhaa elli na kaay. Dagadheen ture. Sila eenyu kuna kasiifuu achitti bu'anaa keessatti bu'aanu kuna yoon si bira dhaabbadhe ciqilee jirattiin si bu'a. Ana mataate naan jiru jirti takka jala. Zaaratti kanaan jira kaa kanaan si haa godhu kaa lubbuu. Intini hambisee isa bunnii kana hambisee bunnii 56 qofa. Mee uffata isa kana mee abbuma lama godhi uffata biraan agarsiisi hayyee ka biraan haa goota abbaa tokko. Ka biraa kan kuttaa. Tuttaa minaaminaan eessatti uffadha? Wallahi ይሄ ያምርብሻል። ይሄ ጋውኖቹ ያምራሉ። ጋውኖኒ maaliif beektaa gaawonii uffata feeti faana uffatta. Kun xiqqishuudha. Uffata akka cuuttaa minaamin nu wajjin uffachuu fadhaani. Kun qonxola argitee amma. Kalariin isiillee hin bareeddi. Okay. Laal. Ii mannee. Ijoolleen akka kofalti uffataan booda keessaan sitti himu, keessa naa keessaa booda si dawwaleen sitti hima. Okay. Dhageessi. Kanan dhiisin kun hin bareeddi akka malee. Amma silaa masara bunni bakka shaarbii bunni akkas bunni. Bakka isa sii fide waliin taqmi kana of taatu inshallah. Sitti sin dabaleessa. Okay, kana kaayi, bakka sadeen isaa kaayi. Sa'a meeqatti baata? Asirraa si dawwala. Sa'a meeqatti baata si bilbila? Oi, wallahi billahi hin dhiisu ani inde. Maal godha garuu anchi intini kee as kenni, ani orderii akkamii dalaga beektaa? Ayyee. Orderii amma baasu kana lakkoofsa fudhadhaa, maal jedhee asiin WhatsApp Qabadhu. Locationii na erganii orderii jara driverii kennee gimaash ammoo bira qabadhee bula waan ta'eef lakkoofsa kee asiin naa kenni. Rakkoon hin jiru, ambulaa asrii naa fidda sa'aatii jechuudha, sa'a qaalittiin kiyya. Teessoo mana keessa, an ammoo yeroo sana ala jira waan ta'eef sa'a san dawwaltee naa fidda. Abdulaan lakkoofsa kan kennan himeeti. Lakkoomsa kiyya asirratti barreessaa qabadhu, ayyee. Abarreessu. Meeqa? Maammadoo mataa qulfii maal suuraa mitiiti kana oofti. Ara, lakkoomsa kiyya duba asirra barreessaa, okay. Asirra barreessaa ree, 08. ቆይ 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 ዱፋቲ barreessi፣ ምንም ችግር የለውም።